Kana natti lubbu. Yaalla. Tap tap godhaa si warra jirtan. Guys, mee Mamma adabbii kana caalu yoo nama hoosistan, adabbii babbareeddu sun isinii adaba, dhugaa Rabbi. Guys, namoosisaa mee, please guys, namoosisaa. Adabbiin adabu anaaf beekaati. Isin anuma moosisaa, waan keessaa qabdan daddarbaati, ilillii baantaniif jinnii baantan hunda as darbaa namoosisaati, waan hin qixaaxu anaaf beekaa. Deemiin barreessa. Deemi barreessi. Asii like sii godha. Maqaan Feesbuuka kiyyaa, guys, maquma Tiiktookaa kana. Maqaa Feesbuukaa keerrayyuu maqaa Yuutuubii kee beeksisi maamni asirratti. Tole. Maqaa Yuutuuba kiyyaas maquma Tiiktook irraa kana. Agarsiisi ni Ambira. beeksisa sanarraa Yuutuuba kee, maaliif maqaa Ambira. keessatti banate jiraachuu mala waan ta'eef. Hedduu jira, Allahu akbar, hedduu maqaa kiyyaan. Inda'um Yuutuuba kiyya anarra kan nama biraa kan maqaa kiyyaan banate ilaalamayyuu. Yaa agarsiisi ni beeksisi ni family keenya Yuutuuba keessa sirrii. Guys, kunula. Yuutuubiin kiyya laa, Maammeen Beej Tube jedha. Subscriberii 12,000 qaba. Qoyiniin sirreessaa waan kana. Subscriberii 12,000 qaba. Laalaa guys. Qoy. Qoy, waa addaate waa fideera, waan biraan cufate nan cufate. Ishi, qoy. Deeman sanaa godhaafi subscribe godhaafi. Yuutuubii isaa hundi keessanuu, familyn koos familyn isaas deemaatii. Laalame guys, 12,000 qaba laa. Waan babbareedduu, waan nama bohaarsuu fi waan nama boonsu hedduu gadhiisa. Amammee Peej akkuma isin beektan hayyuu namaa qaalii Oromoo. Ayyeeniin deebisa. Yuutuuba kiyyaas subscribe godhaa deemaati. 12,000 qaba subscriberii kan inni dhugaa. Biqoo, walaloo dubbisi kaa hanga gameiin ga'utti. Walaloota dhaanaan barreessine. Adabbii haa ta'u, adabbii. Tole, bakka. Namoota natu sii dubbisa, yoo ansi immoo isin sinaa dubbisa. Guys, namoota isaanii, guys, please. Ammaan godha deemee, galatoon. Hedduun si jaalladha, follow naa deebisiif hin deebisa musliim. Guys, namoota isaa, namoota isaa. Manni mana koo mana falmii wayii seemu firii qorataadha. Sila deemee maal maal ta'e, guys? Biyyi nagaadha miti? Tole. Garee garee maameerraa dhufnee nu simadha. Kunoo si simanne. Si simanne. Yeroo guddisi garuu garee biqiltuu irraa ergamne, nu simadha. Isin simanne. Garee irraa dhufan himataa, garee irraa dhufan himataaru hundi jara. Garee irraa dhuftan hin himatinaan naan ta'e. Himadhaa guys, wallahi garee irraa dhuftan himadhaa, kunoo Feesbuuka kiyya laa, Maammeen Beej. Himatinaa, isin Feesbuuka isaa follow godhaatii waliif isin adiisuudhaadhuma jalaa ba'a. Maammee follow. Indoo suuraa kee jala guutaniiru dhaqanii. Rabbiin hin qabaan. Guys, nama isaanii. Maashaallah. Follow nu godhaa. Tole. Subscribe godheen dhufe, galatooma wallahi. Yuutuubiin kiyya kan dhugaa, familyn biqiltuus familyn kiyyas, yuutuubiin kiyya inni dhugaa subscriberii 12,000 kan qabudha. Viidiyoo sadi qofan irratti gad lakkise. Viidiyoo ganaa baay'ee hojjetaa jirra malee, viidiyoo hanga ammaatti viidiyoo sadi qofan hojjedhe, kunu viidiyoo sadan kana qofa laa. Malee viidiyoo babbareedaa, diraamaalee barsiisaa fi bohaarsoo ta'an babbareedaa hojjetaa irraa. Inshaallah. Hangasitti immoo jajjabeessaa isiniin jennaa. Maal? Maasha Allah. Biko, Wayyee. Maal jette lubbu? Garee maammee irraan dhufe naan jedhanii jennaan, ayi rakkoo hin qabu, gareen koo garee isaati, gareen isaa garee kootiin jedheen. Nan balleesse. Anaaf ati tokko bara. Yaa. Anis kanumaaf hin jedheen. An garuu umriin koo kan utuun si wal barin dura lakkaa'anne beekta miti. An dhiise. Bareedduu gooti waliin lakkaa'ana kan kanaa booda. Egaa naaf ati wal barree hammam geenye irra amma? Nuu wayyaa. Bakka gam waa hundaafuu umrii isuman eegansii wal baree asii lakkaataara, eegansii wal baree as. Malee sanaan dura hin jiraanne, bakka nan dhiise. Inni sanaan dura anaafis akkasuma bakka jireenya ani fi ati wal baruun duratti jira miti, bakka jireenya Garee ijoollummaa. Biqiltuudhaan dhufeenyi simattaa si simadheera. Dhiirti boochee jee tokko. Godha godha guys. Tap tap godha. Niin adaba guys, akkaan adabu immoo isin namoosisaa ka'a. Qorataan boo'iyyee wajji Rabbi namni jiraatu. waan nu dhiyeenya wal barreesse haaraa nu turre baraniif maammiin erga wal barree dhugaa dubbachuudhaaf ammaaf miti bara. Reefu isintu miidiyaa irratti bara malee. Miidiyaa irratti malee guys, qaamaan turte wal barree. Amma wanti nuti dubbanneefis waan iida Arafaa irratti waan nikaa wal godhachuu deemnuu fi boodaas dhaga'amuun hin oollu waan jiruuf amma dubbanne malee naaf isin eega wal barree almost waggaa 2 ta'u, bikoo karaa keessaatiin eega wal dubbisuu jalqabne. Ni ta'a. Gargaarsa wayii post godhee, gargaarsa sana jalatti koomentii kennattee, sana booda haala sana wal barreetti fakkaata. Malee sana dura waliin haasa'u. Ana dura wal beekna, kubaa walitti dhiyaannee waliin hin dubbannu malee keessaa. Sin sodaadha ture kaan. Nama sodaachisaa moo? Egaa nama jaallattuun sodaatta bara. Jabaa keenya dhalaan biyya laayite hunu. Hin sodaatin bro. Hin sodaatin, tun ta biyyee keessaa nama kaastu malee ta biyya nama laayitu miti. Ta biyya nama laayitu laaleetiin beekaan. Ergiin sargii mana. Biqiltuu, walaloo sii dubbisuu? Ee. Is. Is good. Sitti kee. Dhaggeeffadhus. Biqiltuu, hin dhaga'amaa? Sirriitti. Silaa jaalalan siif qabu Silaa jaalalan siif qabu jechaan himee waan fixu, si dhabee kabajamuurra si harkadhee kabajni koo fedhu boolla haa lixu. Nan sodaatin lubbuu koo narraa fagaata seetee, ati gammadii malee jiruu kiyyatti dhiiseen siif jiraadha yoo feete. Najaa sin jaaladhaam lubbuu koo nam tokkoon sin madaalu, osoo ati naaf jirtuu yoomillee orma hin laalu. Ija haati ilmoo laaltu, ija haati ilmoo laaltuu nan si laala, keessa keessaa fi gubbaa keetu sammuu nama dhaala. Kanaaf biqiltuu koo sin jaalladhan shakkini, gammadii naaf jiraadhu hammeenyi sin argini. Walaloo jettu kanan sii barreesse kee. Thank you. Haa galatoomu. Era sii deebi'u. Eran sii deebi'a, dhaggeeffadhu. Okay. Qoy, sagalee isaan dabaladhaayyuu. Issi lubbu. Silaa jaalalan siif qabu jechaan himee waan fixu, si dhabee kabajamuurra si argadhee kabajni koo bakka fedhe haa lixu. Hin sodaatin lubbuu koo narraa fagaata seetee, ati gammadii malee jiruu kiyyatti dhiiseen siif jiraadha yoo feete. Hin sodaatin lubbuu koo narraa fagaata seetee, ati gammadi malee jiruu kiyyatti dhiiseen siif jiraadha yoo feete. Sin jaaladhaam lubbuu koo nam tokkoon sin madaalu, osoo ati naaf jirtuu yoomillee orma hin laalu. Ija haati ilmoo laaltuu nan si laala, keessaa fi gubbaa keetu sammuu nama dhaala. Kanaaf biqiltuu koo sin jaalladhan shakkiini, gammadii naaf jiraadhu hammeenyi sin arginii. Atileen gammadii naaf jiraadhu hammeenyi sin argine, dhugaa rabbi. Thank you. Ati adda bara. Laantee qaalaati illee dhugaa dubbachuudha. Anuu siif jechan qabu, biqiltuu, dhugaa. Bakkan siif qabu garuu guyyaarraa mana kee onnee kee keessatti mana ijaarrataa dhufarta guyyaarraa. Ani koo bara ammaa dhugaa dubbachuuf gaafa ta'e asirra hin jirre asumarra taa'uun na dabbaru jalqabe. Edan na rafe baran. Edan maatiin jirtu na rafe, maaliif jennaan live irra bakka asin jire taa'uun natti ulfaata. Anis gaddaa ergi ati na dhiistee deemtee tokko wayii dhufee na galche naan jedhee na cinqeerra deddeebi'ee natti barreessee naan.